Ana akkasin naan Ishoo. taatu. Bishaane. Rabboota maqaa kiyya nan kaaseen. Lubbuu. Lubbuun si keessaa Lubbuu. baatu hojii abaarsa. Anumaa booda bu'een lubbuun si keessaa baatu jee. Ne jalaan wattu boodanii bochaa kanaan wattu. Nu wattu amma keessa si'aan waan wattu nu wattu. Lubbuu. Ee. Ayyee na gala wadda. Alla an dhunguu maali jalsan hin beeku. Ni beektaa Reefu matiyyuu. dhungodhe hin jenne uummanni haadha Akka teessee dhungodhe ree gara harka akkana dhungodhe naan bakka amma hunda cophata kamina. dhungodhe bakka hundaan dhungodhe naan hin jenne maa dhungotaati dhalaa ajinabiyyiidha dhalaa maa dhungotta. Hin dhunganne kun uumamee gaafadhu. Uumamee gaafadhu. Ifiif jettee bara ifiif osoo nan si dhaga'u bakka namni nama dhungatu hunda dhungadhe jettee bara. Maamee dhungodhu naan jee bakka. Maa dhungodhu naan jee. Ati yoo namni dhungadhu siin jee numa dhungataa boodallee yoo bishaan heddii sii fuudhi sana siin jee numa fuutaa jechuudha bara. Maaliif biyyoo bittee maaliif biyyoo bittee fuula dura qabeessee Duraanuu ni beeksise. maaliif biyyoo Bishaane. bittee fuula dura qabeessee dhungodhu naan jettu. Dhaggeeffadhu bishaane. Mucaan ijaa gurran qabu akka waan amata 300 mana hidhaa turetti yoggaa dhufu Akkas anbareedee. kun Boolla fattuun beeka boo silkii keessaan hoo dhalaan bareedduu akka caalaa sin jaaladha koomantii jettee na jaalataa mee kootu ol ba'e viidiyoo banadhu jee wilii anaa bira teessu tana yaadatu jechuudha. Akkanuma laa Kunoo laa. namni akkanatti Baga- bilbilaanu laayiv irratti akkanaa gisee qaamaan nama arge akkam nama godhame. Dhaggeeffadhu bishaanee tiyya na dhaggeeffadhu bareedduu tiyya. Yoo na waan takka ta'etti Maammeen gaafatamtaa. dhaggeeffadhu maammeen fi dumaashee teenya fuudheeti bultii qaba. Bultii teenya kan hin diine dhagee waan isiin jedhu. Bultii si diigaa an sin beeku nama laayiv irrattuu dhalaa giseen sin jaaladha jettee fi anna cinatti ol Maammeen fi baasee lubbuu fuudheeti na hammatee jaalatta hojii ati eessa irra jirta eessa Lafee jira biyya teenya nama wal dhalaan jiru kan ammas jootu danuu ija diiguu deemaa namaa ijaan dhaggeeffadhu. argisiisa. Laan dhaggeeffadhu galgal sanillee dhalaa yoo na fiddee dhungachiifte illee akka viidiyoo na waraabne hin jeen viidiyoo na waraabe dhungadhu jedhee na dhungachiise. Yoo na dhungachiifte namni dirqiin nama dhungachiisa Oromo yeroo takka carraa kana waan Jaartiin qabaree jaalalleen qabaree siin qaba akkamittiin wallaahi Tiyyaafitee irratti adda goolabamtii na dhaggeeffadhu. Oromoo maali? namni laa'ifii gubbatti yoo namni tokko caalaa siin jaaladhaa bar je'een ol baasee hangam na jaalata mee viidiyoo banan eessa jiraata? Mee fooloo na godhi siif hin deebisaa je'uun gaafa qaamaan ijaan lafa nama arke akkam akka nama godhu beekaa. Maammeen akka saree adda nama eeganitti addeessin eegaa bulee mana kiyyatti waliin dhungattan jee ati itti fiigaa bulte miyyoodha rabbummaan na kasaarse wallaahi. Qoy amma waan anaa Gaafa booda soottaamu. isin beekuun. Ayee na dhaggeeffadhu waan anaa soottaamu waan ati haasootu taamu waan maammeen haasootu taamu waan eenyu haasootu. Guddoo duraan gandatti dhaqu kaatisanillee dhiisaan jaanan raawole. Duraan manguddootti dhaqa manguddootti yaa dhaqa si manguddoon itti ergata. Laa Ayi. manguddoo dhufu jira ummaa faadhaan qophaa'ee eegaan jeeni khalaas dhiisaadhaan jaan gurbaan akkanuma ijoollee xixee ijoollee hunda dhalaa jala fiigaa oolan. Lakkee dhiisaan jiiniin qo'a haa walii galla akkasii miti dubbiin akka taate jira. Dhaggeeffadhu dubbiin akka taate jira. Ani gizeen achi dhaqu ani nama tokko hin dubbisu maammee ani jaalalleen qabaa ani Afaan keetiin natti himtee miciyyoo ati afaan keetiin himaa afaan keetiin na shawwaduu barbaadda osoo amantee dhiistee wayyaa na shawwaduu barbaadda bar ifuma amantee ifii na shawwadda. Lubbuun inni dhungadhee gizeen siin jedhu dhungoota akka Itoophiyaa. Akkasiisan. Wai dubduu dhungoo biraa jirtu maa kan tireeti. Namarra du'a jaalaa gizee jaan nama arke. Us reefuun tana miciyyoon haadha teessee ta'ee kaaddarra dhungatonnaan bakka namni dhungatu hunda dhungadhee jettee. Boo maamee dubbadhu ammaan tana. Anaaf Maamee dubbadhu. akka takka nan bisnee. Dubbadhu fi siitu nama natti hofaa bule dubbadhu. Dubbadhu. Waan mana biraatiin dhungatte sanii nuun fedhu. Bishaan Dubbadhu. itti dabarte hamma ta halkan sanii caalaan ofii badii qaba. Caalaan amma halkan sanii ijaa gurra dhabii tunootan tunootan sunootan si galee taay Samiraa na dhiisi. Samiraa na dhiisi dhugaan hima bishaanitti. Taa caala irra soba kaan jiru. Caala irra soba kaan jiru dhugaadha. Bishaane Maame naafeetiin kun waggaa meeqa wajji nyaanne gaa na beektaaniin tun obboleettii tee takka wallaahi. wajjillee dhalachuu baanu mee dhugaa jirtu natti himi. Dhugaa jiruun sitti hima. Anaan nama dhorkita. Xiqqaa guddaa keessan bakka yaatanii anuma dhorktan silaayi. An jiraachuu kiyyayyuu Bishaan isin jibbaa dhaggeeffadhu. jirtanii jiraachuu Obsi, kiyyayyuu naaf caala. kadhaan jirtanii. Bishaan dhaggeeffadhu dhugaa jiru. Yoo xiqqaate dhalaan halkan san dhufte nama 500 600 ta'a. 500 fi 600 Takka tana. isaa dawwalee inni yaame ni jirti kootu achitti koonsartii wal garraa jee. Akkamittiin jirre? Lahattuu Yoo laa quba xiqqaate nama afaan sagalii oli. Nama sagalii oli sanuu. Sanii miti nama 600 kaatee dhufe keessaa takka diimtuun gurraattiin irraa nafne sii galee ta afaanii fi mataa dhungachuu dadhabe miila gajjee dhungata sii galee. Alhamdulillah qayyee jaafatamanii. Taan miila dhungata. Taan miila dhungata. Taan miila dhungata. Naman dhungatiin hin qabu kunoo. Hin kijiba malee. Akkasii ija keessa eedu sanoo amaartittiin ija keessa akkasii eedu sanoo maal Maamme, isaa? Suuraa maamme akkasii ija keessa laalu sanoo. Maamme, arra salaasaa boru arra salaasaa boru jimmata jettee waan hin danaaseen. Arra duniyaa boru Kamis akhiraa. kamis. Arra aboo kamisaa fi jinnii hin beeku ani dinaa dhisaa kamisaa fi jimmataan isin beekaa miti. Arra ati dumaashiin dhagaan jirtu moo akkamisi dhiifte qoy dumaashiin akkamisi dhiifte. Ani namni biyya tana keessaa qabu Akkamsi dumaashii qofa. dhiifte dumaashiin akhi jibiyettee hin kaati dumaashiin akhi jibiyettee ree. Naa hijibi jeen duba. Dumaashiin akka jibu jennee ree dumaashiin qofa qabaa yoo takkitti matanii qabas keessa biyya tana keessa dumaashii qofa qabaa. Akkas. Wanti isaanii maama irraa kaasii warra na balleessuu barbaadu jechuudha. Warra gisee bultiin jaadha jennee akkam bultiin jaaranneef shoora guddaa taphatu jechuudha jarri. Isin galee? Amma ifumaa dhalaa tana dubbisi jeeti giddiin tana geessee kunoo tana fafuu naan jedha. Ani fuudhu jaartiin qaba bishaan hin qaba kan hin jiru kan dirqina itti dabul. Isa biloo Isa biloo akkas isa hin biloo. jee. Ee isa naan jedhe. Hayi. Hin bilook hanqaan dhugaa nama birarraa illee adda baafadhutti. Ayyee viidiyoo banadhu haa viidiyoo banadhu. Banadhu ifuma si Aartuun jira gaafadha. boottiin jira viidiyoo maaliin banadha. Bohottiin jira. Warri haqa kiyyaa akkana si An godhe sababa iddoo tokko keetii agabuu achi agabuu jala kanaa an namni sababa keetii haqa agabuu kiyya agabuu gisee rakkoo hin jiru. agabuu mana galeetiin amma ati nan deebitee natti anatti aarta. Natti hin gingisin akka hattuu amala hattuuti namni waan jedhu dhabee gingisuuni. Xilaanni kiyya dilli tokko jala kanaa haqa kiyya jee akka alhamdulillah na jaa'ib kabajaa. Alhamdulillah kimi jaa Si omaan jecha nama na guddaadha ammati omaan kimi jana jentan. Hai omaaniin Oomanii san irra wayya oomanii sirra lubbuu baree jira oomanii bakka harka ittiin du'u oomanii san sirra naa wayyaa oomaniin akka keetitti dhala harka irra duutti hin deemu. Mee na buusni agarta manni kun kiyya akka keetiin ilaalaa ganna bu'e. Kottu narraa gabbi deem. Ija taatu dirqiidhaan iyyee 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 jechuun aliyyii jedhu irraa si buuse. Amma taatu oomaniin sirra nama bulee jira sirra sammuu qabaa sirra duniyaa biyya kanaa jettee na taphataa jirta jechuudha. Hin fadhu hin fadhu deem. Gisee hundi wanti na gabroonfataa oltanii maali? An gabrummaan isin bara bara naan fadhaa oltamu maali? Caalaa kan si jalaa fuudhe bishaanii aliyyii ciroo kan. Aliyyii jira tokko harkaa fudhatee dirqitti lubbutti harkaa buufadhe. Wallaahi. Dhugaa rabbii ammas Haya. kunoo oomaan inni sirra lafa bulee an dhugaa kiyya na arkuu diddee ani jecha kiyya na dhaga'uu diddee ani waan jechuun amanuu diddee Maqaa amma immoo namaa waan biraa yaamii. taasisa. Maqaa namaa Ati yayyaamii. maa ija faffacaafte isii gubbaan. Ati maa dhabu dubbatta? Ati maa ija babaafte isii gubbaan. Eenyutti ni jabaase qoota amma eenyutti ni jabaase? Ija si keessaa afaan jedhu hunda keessatti. Samira wallahi ani itti Wallahi caalaa utuu si feete akkasitti itti harkifne beera lamaansa. Wallahi yazibsi. Beera lameen sanii. Eh amara lama. Beera lame una domaashinii waaqe baaftee osoo isin jaarsaan lolu jirtu. Yes, maameen na fide laa. Maameetti fide itti kun dhaggeeffadhu ree. Maameetti fide itti dhaggeeffadhu ree. Bishaani asitti bunaa asii. Waay Gartee mila haqa kiyya kan nana ani kun miskiina nan tuqini narra jannati hin jedhe sin jedhe laa. Anatti Be os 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 naabu shaklak us us Isa gira na fida. dhageeffadhu Harkaatti fi hora cidhe lubbuu teessi baaf ilmaa irraa. Wisha. Na dhageeffadhu. Edaa ati namaa waa si fidee dhungochaa naa bulte jechuun maammeen lama si fidee Hin dhungochaa dhungane bulte ni jechuudha. didee. Ati booda yoo maammeen waan biraa godhi sin jeellee numa gootaa jechuudha. Yoo bishaan hedhii si fuudhi sin jeellee numa fuutaa Eshi jechuudha. amma na dhageessu amma na dhageessu akki naan jedhe maammeen kuna dumaashin ragaatii kuna tan lameen keessaa takka fuudhii hin jee ani duma ani jaalalleen qabaa bishaaniin qabaa suudii jirti galatiin suudii deemu deema. Maammeen dhungadhu naan jennaan hin dhungadhee jette reefu. Dhungadhuu miti boo inni dhungadhu fuudhii naan jedhe inni dhungachuu mala asoo taate bakka hunda dhungadhu naan jedhe inni bakka hunda bakka sanillee dhungadhu naan jedhe. Ilaanni kiyya Afaan tokko Oromoo si guddaa galu. ammaa haa maammeen na jira haa ogoo Ee kana. ilmaa dhungoo harkaa qofa anuma. Caalaa gowwaa ta'uu osoo beektu maamme caalaa gowwaa ta'uu ni beekta. Kaayyoo dhalaa ijaan harka miyyoon tun si jaalattu jaanii na jaalatti ijee irra du'uu deemu ni beekta. Wanni dhalaa fiddee tana fuudhi jettee mucaa halkan dhungachiisaa bultuuf maali? Amma maaliif gabrummaan namaaf ta'an qofa? Ana kana maaliif diina godhuu yaamtan yeroo hunda? Ati sammuu Ana harkaan namaatti dhungadhee seetii jaa. An harkaan dhungadhe maammeen bakka hunda dhungadhu naan jee anyiin dideen jaalalleen qaba booda na himuu deemta jedheeni. Akka inni booda na himuu deemu bareen jiraan. On wallaahi harkaate kalaas deem ati boodallee namni yoonii fi kana dhiisi kana godhi siin jee waan namni siin jee goota waan ta'eef hanqeef bartee waan sammuun tee jettu gootutti anaa fi ati arra booda siin dubbisu maqaa kiyya beektu maqaa kan kee hin beeku kalaas. Ati Amaaraa an Oromoodha. Bakka akkasii walii gallagaa. An Amaaraa miti. Ati Amaaraa an Oromoodha. Bakka. Yoo nan Anaa fi beekne ati illee ati Amaaraa Amaaraa Islaama an kalaas. Oromoo. Anaa fi ati Amaaraa Islaama. Ani Islaama ati Amaaraa kalaas. No, akkas hin jenne an. Akkasitti hin jenne an. Ati Amaara yoo taate an Oromoo yoo ta'e kalaas fudhu Maqaa deemi. la maquma kiyyaan an kaasin an qoosutti hin jiru maqaa keessin kaasu maqaa kiyyaan an kaasin arra booda isin beeku nan beekin kalaas. Maaltu ijoollee hojii mataa na oowwise an nama namni yoo tana fuudhi caala tun si feetii bar miyyoon tun wallaahi na feeti meezin na jaalatti lubbuu maal waan akkanaatti hojii mataa na oowwise an kolkolo. Lubbuu akkasii miti Na yaameen bo'an. Suutiin sitti maal lubbuyyee bareedduu tiyya dhaggeeffadhu akkasii miti dubbiin amma waan namni jiru sin dhagayin waan namni dongora sin jiru sin dhagayin. Caala harkaan lafa qabdee bishaan dhiifama gaafachuu qabdi ol kaatee bakka teessu kana. Hin gaafadhu ergeetti naan jette hin gaafadhu hin gaafadhu hin gaafadhu Wallaahi hin gaafadhu. attuu akkasii badii xiqqoo jecha harkaan ol kaatee ana na jilbiibachiistee gaafa meeqa bakka dalagaa sanii dhiifama ka dalagaadha arabni na yaamu na gaafachiistaami yoo achi siixee anaa si balleesse bishaanii ati goota shamarraniiti ijji tiyya si malee ta biraa ganaa hin agartu yoo naan jetteen ala sitti hin araaramu. Hin jedhu maammee maal naan jedhe hin jedhu maammee maal naan jedhe Kalas dura. dhiisi. La osoo Maal naan maammeen jedhe siin hin jedhu. jechuu baatee an siin jee'u naa fudhachuu hin deemtuu dhiisi kalas. Ni fudhadha. Maammeen ifufuyyuu kan bultii jala diiguu jiru maammeedha. Hin jedhu hin fudhu. Amma kan dhiifama na gaafadhu yoo dhiifama nan gaafanne immoo kalas. Bishaanee tiyya dhaggeeffadhu dhumbushee tiyya. Ani si malee hin qabu jeetiin halkan sun dhagabuu gale. Ani nama meeqa kan harka sababa keetiin dhagabuu jiraataa jira. Agabuu maal galtee moo miyyoon takka ija si keessa xiqqumaaf ijaan si keessan seeniin hanqa namni isin bira achi haawwa eeggatanii boo suuraan sun tanaa midhaa boon fidiyoo isaa maaliif hin si hojii afaan banaan. Isa suuraa tam Suuraan qabda. sun tanaa miti akka afaan keessa ol seenu yaatan tanaa mi Nama dhoo isaan sitti ergee? Maaliif dhoo isaan natti ergan gaa ifiifuu miidiyaarra ol baafatte sii taa'uu keessa. Oomaniin ilmaan faranjirraa qabaa. Maaliif tasa tokko lafan.